Seena ijoollee keenya. Mee seenaa barnoota wal barsiifna. Barnoota ammas barnoota kana taa'u malee kana ta'u malee akkas hadha barnoota dansaa tokko siin qabadhee dhufeera. Warri Jaavaa barattan, PHP barattan, CSS, JavaScript, ASP.NET, HTML, database maanti nu bira dhabame C++ falle kan feetan Roosiif Akaadaamii isiniif furmaata furmaata. Ijoollee afaan Oromiffaa dhaggeeffachuu barbaaddanuuf afaan Oromiffaatiin Roosiif Akaadaamiin amma barnoota isaa tokko jalqabeera. Kanaaf wanni isin gootan tokko yoo jiraate subscribe. Namni sin dhagee subscribe. Namni dhagee qaba rakkoo hin qabu. Asirratti rakkoo hin jiru dhaga'uuti maaf jennaan barnoota waliin sheer goonaa wadda qabsiinaa waliif dabarsina. Isinii galee wanni irraa dhaggadhaa jiru baay'ee leen jiru. Wanni irraa dhaggadhaa jiraatu isin yoo beekumsa tokko dhaggattane yoo beekumsa tokko irraa buufattane isin argadheera jechuudha. Bakka zaazeetti kan haala qabeenya birriin nati nama product gochuudha. Namarratti hojjenna waan ta'eef ijoolleen keenya baay'een keenya koodii irratti baay'ee xiqqoo nu dhibaa hin beeka. Kanaaf OOP adda waliin baranna. OOP jechuun Object Oriented Programming in Java. Java keessatti, C++ keessatti, PHP keessatti baay'ee jira. Garuu ammoo kan waliin ilaallu Java keessatti. Java keessatti waan ilaalluuf wanni isin gootan Roosiif Akaadaamii join godhaa. Telegiraamii qaba, Feesbuukii qaba, Yuutuubii qaba. Achirratti wanni isin post godhu gaaffii eksersaayisii baay'eedha. Gaaffii baay'ee qopheesseera. Eksersaayisii gootanii laabiin jira, tiyooriin jira. Adhammoo tiyoorii isaa ilaalle torbeen itti aanu yookaan guyyaa itti aanu maal laallaa? Laabii. Ana bira tiyoorii qofa hin jiru. Kan jiru maalidha? Tiyoorii plus laab, eksersaayis, praktikaal. Kana jira wanni isin gootan sheer godhaa, wal dhaqqabsiisaa, ollaan kee haa dhaga'u, obboleessi kee haa dhaga'u, waliif sheer godhaa, subscribe godhaa, nalla jabeessaa, komentii hin dagatinaa. Maammaa akka isin qopheessuu qabu, eksersaayisii gosa akkamii akka isin hojjechuu qabu, yoo immoo wiksaayidiin kee jala jiraate, dadhabbiin kee jala jiraate isa san sirreessuu qaba. Isin gatee deemuu danda'u waliin jirra waan ta'eef. Akkasitti tokko lama sadi gara sagantaa keenyatti darbineera. Kontentii adda waliin barannu overview of OOP jedha. Adoo OOP tiitilii ilaalin chapter 1 keessatti maal laallaa? Chapter 1 keessatti Object Oriented Programming terminoloojii isaatii fi yaada isaa walii gala. Yaada walii galaa sirriitti ilaaluu qabna, beekuu qabna. Jaavaan murteessaadha. Object Oriented Programming it is a fundamental for all programming. Asirratti irraanfatinaa. Isa kana waxxiraa qaba. Sirriitti jabeessaa qaba. Gorsa ta'aa barnoota isinii dabarsaa jira waan ta'eef jabeessaa Inni immoo waa'ee OOP. OOP maaf barbaachise? Hedduu jira waan ta'eef OOP'n jira. Proceduraliin jira, structuraliin jira, Object Oriented Programming jira, baay'ee jira. Garuu OOP'n maaliif barbaachisa? Waliin ilaalle. Waa'ee Java maaliif Java filanne? Maaf? Inni illee icciitii qaba. Icciitii Java filanneef Object Oriented Programming Java keessatti maaliif? Java keessatti waa'ee objectiiti, waa'ee entitiiti, waa'ee wanta socho'uuf hin sochooneeti. We are talking about visible and invisible. Waa'ee objectootaati. Object jechuun wanta tuqamuuf hin tuqamnedha. Kanaaf Javaan immoo amala wantoota real world keessa jiran, wantoota addunyaa kana keessa jiran fakkeessuu qaba. Amala isaa waan qabuuf Javaa filatamaadha. Javaan filatamaadha. Irraanfatina garuu isin Javaadha. C++ itti aanee jira. Garuu Javaan fundamentaalidha jechuudha.
bu'uura pirogiraamiingiiti. Koodii tokko barreessuuf jaavaa irra jalqabuu qabda. C++ illee baay'ee rakkisaadha. Baay'ee rakkisaadha. Amma garuu idiiterii isaa sisirreessanii fidaa jiranii. Idiiterii Queensifaa jedhu tokkofa jira. Deefika jedhufa jira. Inni sun waa sisirreessanii fidaa jira. Kan nuti irra baranne baay'ee ol jedha. Inni immoo hiriirii eessaa akka ta'e maal akka hojjetan jettu isiin galchu. Jaavaan maaliin bu'aa isaa? Achi keessatti immoo GVM Java Virtual Machine. Java Virtual Machine fi Bytecode. Bytecode maali? Java Virtual Machine maalidha? Yoo Java Virtual Machine hin qabaanne Javaan hojjetamuu hin danda'u. It is how the bytecode can be converted. Source code gara bytecode yeroo jijjiirru Java Virtual Machine isatti convert godha waan ta'eef isa ilaala. Basic concept of OOP and principle of OOP. OOP Object Oriented Programming Principleota baay'ee qaba. Gara afuriitti jira. Isaan kaan immoo 5 jedhanii jiranii gara fundamental warra ta'an ilaalla. Okay. Asirratti galaa qabu. Pointerii fudhadha waan ta'eef dhiifama. Pointer Object Oriented Programming. Object Oriented Programming is a programming paradigm, approach, methodology. Maal Object Oriented Programming? It is paradigm design. Approach methodology. Methodii ittiin waan tokko hojjennudha. Design waan tokkooti jechuudha. Object Oriented Programming maalidha? It is a paradigm, approach and methodology. The mechanisms or a methodology we can use to develop some code. In order to develop some application, some code, you need to have some blueprint or design or approach or methodology. That's why we are talking about object-oriented programming. Object-oriented programming is a fundamental for all concept of programming. Why? It has a structure, approach, and a paradigm. Paradigm you can approach it, you can methodology, method. One type of method. Method you engineer is a government there. Layout qabaachuu qaba. Design qaba. Blueprint qabaachuu qaba. Blueprint eessa keessatti hojjetama? Object Oriented Programming keessatti. Class keessatti. What is class? Walilaa. Class jechuun it is a blueprint. Akkuma manni ijaaramu manti ta'a jechuudha. Blueprintiin ta'a. Architectureonni maa hojjetanii structure isaa hojjetti. Structure jechuun wantoota AutoCAD fi wantoota AutoCAD yookaan sooftiweerota hojjetamee diizaayinii mana tokko lafa kennudha. Sigalee mana tokko yeroo hojjetu diizaayinii jalqaba laafeeta. Sammuu namaa keessa irra diizaayinii manni eessatti hojjetamuu qaba, akkam hojjetamuu qaba, bifi isaa akkam ta'uu qaba, shintibeetii eessa ta'uu qaba, manni fincaanii eessa ta'uu qaba. Wanni hundinuu structure qaba. Structure sana blueprintiin architectureonni maan goote diizaayin goote waraqaa irra keetti jechuudha. That is class jechuudha. Ilaala waliin. Object maali? Object is a real world entity. Isaan ilaala. Isarratti hojjenna waan ta'eef. Object yoo hin jiraanne Java hin jiru jechuudha. It resolves, this concept resolves around what? The concept of object. Wanni hundi maalidha? Object irra hundaa'e jechuudha. Objectiin maalidha? Maaliif irraa qaba? Amala maalii hojjeta? Maal hojjeta? Object nama fudhadhu, nama hojjeta. Namni amala qaba. Hin nyaata, hin dhuga, hin deema, hin dubbisa. That is what? Behavior. Objectiin nama objectii jedhana fudhadhaa. Muka of fudhattan, baankii of fudhattan. Baankii is invisible object. Yoo ana fudhattan ani maalidha? Objectii mul'ataa fi objectii mul'ataa hin taane. Visible and invisible object. Jennee bakka lamatti qoonna. Object jechuudha. Real life keessatti, real world keessatti. That's why this Java concept is resolves around the object. Why object dubbachuu qabna? Why real world dirra entity jiran kan dubbisuu qabna. So attributiin jira. Ammaan qaba, maqaa qaba. Maqaa maalidha? It is a name. It is name for me. Objectiin maan qaba? Maqaa qaba, behavior qaba yookaan amala qaba. Aaruu danda'a, nyaachuu danda'a, fiiguu danda'a, dubbisuu danda'a. That is behavior. Sigalee kun behavior amala. Amala nama tokko ibsuudha. Objectii tokko waan ibsuudha. Behavior jennaa isa. So
attribuutii fi maan qaba jenneerra objektiin attribuutii fi yookaan behaviyorii fi attribuutii qaba. Attribuutii yookaan variable jennaan jaavaa keessatti. Sigilee variable jenna. Behaviyoriin jaavaa keessa maal jennaan method jenna. Method jenna waan ta'eef tokko waliin ilaalla. Kanaafuu waa'ee waan kanaa innaa dubbannu jaavaan wanta sirrii si ibsa. Kanaaf a basic idea behind object oriented program is እዚህ ጋር አያችሁ እዚህ ጋር አደና ላልተነ a basic idea behind object oriented program is to combine into a single unity both data and function ማን ቀባ ይችላል ኦብጀክት ዳታ ቀባ both data and function in C++ function jenna java keessatti garuu method jenna data kan jennu kun immoo attribute kan sinin jedhu maqaan attribute age is attribute sigale sex fakkeenyaaf maal ibsuu dandeenya gender jechuudha gender yeroo ibsinu sex kan jennu kun male female kan jennee addaan baannu it is what attribute sigale inni kun attribute dha amalli isaa amalli nama kana yookaan objectii kana ana yoo fudhatte yookaan nama yoo fudhatte person yoo inni fudhanne nama yoo human yoo inni fudhanne namni maal indubbisa read that is function right that is function in barreessa ka hojjeta functionin waa hojjeta hojii hojjeta kanaaf jaavaa keessatti functionin maalidha waa hojjeta yookaan method jechuudha function yookaan method jennee fayyadamna functionin C++ keessatti jaavaa keessatti immoo method jenna ishi data inni jennu kun immoo variable jechuu dandeetta field jechuu dandeetta sigale field jettee ibsitaa jechuudha field jennaan data object sanii jechuudha yookaan attribute object sanii jechuudha kanaaf objectiin maalirratti qoodama jechuudha behaviyorii fi attribute qaba jechuudha attributiin wantoota akka maqaa umurii wantoota akka sex jechuudha umurii age kan jennu kun jira gender kan jennu jira female male kan jennu inni kun hin jira sigale kana walii ilaalaa waan ta'eef so a basic idea behind object oriented programming or a language is to combine into a single it does about single why singly want to quote again why objective why nama that is a single namni sun maan qaba data fi function qaba asirratti ilaaltanii kun data fi function qaba jechuudha data jechuun maalidha attribute field variable jechuu dandeenya java keessatti function jechuun immoo behaviyorin java keessatti maal jedhama method jedhama so object is an entity that contains both data and the function kanaafuu objectiin maan qabata jechuudha data fi function qaba jechuudha data attribute dha function method dha that operates attribute function maa hojjeta yookaan method maa hojjeta it operates on data irratti hojjeta data irratti ilaalla data maa method hin banna method keessatti data declare gochuu dandeenya what is declaration what is definition what is implementation walillahi Roosif academic qofa filannoo godhadha fakkeenyaaf fudhannu we have a write a program that calculates the square of number programming waa'ee square number tokko hojjetu maatii siidha hojjetu so in this program data is what as keessatti fakkeenya square of number kan jennu keessatti data is what number is what lakkoofsa maalidha data dha square kan jennu kun maalidha function dha yookaan method dha fakkeenya square yoo gootu hojii hojjetama lama baasuu lama meeqa afur maan ta'e hojii hojjetame maan ta'e jijjiirama wayii dhufe jalqaba lama ture lama square yoo gootu maan ta'e afur ta'e jechuudha kanaafuu functionii maa hojjeta data irraa hojjeta data maalidha numberidha square kan jettu maalidha ilaala dhaabirratti the function is responsible for what functioning kun yookaan methodin kun is responsible for what calculating the square of the number calculating square number lakkoofsa square gochuun calculate godha so there is some function or operation
On where? On the method or on the function. Why OOP? OOP maal barbaachisa? Modularity for easier troubleshooting. Modularity qaba jechuudha. Object oriented programming bu'aan isaa inni guddaan maalidha? Modularity qaba. Modularity jechuun koodii bakka lama sadiitti qoqqoodanii walitti fiduu jechuudha. Modularity for easier troubleshooting. Maafi koodii gurguddaa fakkeenyaaf object oriented programming keessatti koodiin gurguddaa hojjetamuu danda'a. Human resource management system hojjedhisiin jechuu danda'a. Attendance hojjedhisiin jechuu danda'a. Waa'ee hospitaalaa kan hojjetu pirogiraamingii akkasii hojjedhisiin jechuu danda'a. Fakkeenyaaf koodiin kun laayinii koodii baay'ee qaba. Laayinii koodii jechuun barreessitee baay'ee qaba. Kilaasii baay'ee qaba. Objektii baay'ee qaba. Meetidii baay'ee qaba. Daataa taayippii baay'ee qaba. Yaadatuu dhabuu danda'a. Irraneessitee dhabuu danda'a. Kanaafuu maal godhuu qaba? Caccabsiteetu bakka lamatti sabsabe. That is meetidii jechuudha. Meetidiin kukkutee hojjeta. Fakkeenyaaf waa'ee iskeerii yoo hojjenne fakkeenya waa'ee eda'uu yoo hojjenne eda'uu hir'isuun bakka biraatti. Maltiplikeeshinii yookaan baay'isuun bakka biraatti. Diviiziniin bakka biraatti. Eessa keessatti? Kilaasii keessatti meetidii qoqqoodnee modularity qaba jechuudha. So the modularity for easier maafi troubleshoot gochuuf. Irraneessitee dhufee yoo fakkeenya additionii keessa siin jedha additionii keessa deemta. Yoo subtraction keessa deemta malee sababa irraneessitee dhufee fi callittee olii gadi hin jaankitu ishee kallattumaa isa deemte bakka moojulii sana yookaan meetidii sana qoqqoodnee kilaasii keessatti achi keessa dhaqnee yeroo isaa fiiksi goonaa jechuudha. Kanaaf barbaachisa. Waa'ee OOP kan jedhuuf. Lammaffaa reuse of code. Inheritance concept jira ganaatti dhumna. Principle of object oriented programming kan jedhan inheritance jira, polymorphism jira, kilaasiin jira, objectiin jira, abstraction jira. Isaan kana keessaati immoo inheritance reuse qabuuf koodiin duratti gubbaatti hojjenne. Siigalee koodii duratti gubbaa hojjenne gadi dhumnee lammaffaa maal goona reuse goona irra deemnee fayyadamnaa jechuudha. Method override jechuudha. Method override eessa keessatti barbaachisa ilaalla. Method override ilaalla. Methodii super classii fi sub classiin jira. Super classii keessatti takka koodii wayii achi hojjetee sanaan sub classii keessatti yookaan classii biraa keessa maal goota? Call goota jechuudha. Function isaan call goota yookaan override goota, redefine goota. Yeroo san maal ta'a dhaqee gaditti lammaffaa fayyadamte jechuudha. So reuse of code. Reuse of code. Inni biraa immoo flexibility through polymorphism. Polymorphism flexibility. Flexibility jechuudha polymorphism. Polymorphism maalidha? Amalli inheritance fi polymorphism garaagarummaa isaa maali? Ilaali tokkoon gadi buunee ilaali. Isin callaan maal godhadhaa? Rossif Academy filannoo keessa godhadhaa. Inni dhumaa immoo effective problem solving. Maaf qoqqoodnee irraa moojulee kilaasii qoqqoodnee waan hojjennuuf koodii baay'ee laayinii 1000 ol yoo qabaate 10,000 ol qabaate baay'ee haa qabaatu. Maal godhaa? Effective problem solving baay'ee effectiveidha jechuudha. Maani object oriented programming wantoota arfan kun modularity for easier troubleshooting, reuse of code through inheritance, flexibility through polymorphism, effective problem solving kan jedhu isaan arfan kun maaliif object oriented programming akka barannu yookaan akka fayyadamnu faayidaa isaati jechuudha yookaan importance of the object oriented programming dha jechuudha. Why Java? Java maal barbaachisa? Java is what? An object oriented programming language. Java mataa isaatu maalidha? Object oriented dha jechuudha. Objectii hundee godhata. Objectii irra hojjetaa jechuudha. Namni maal isin jedheera? Objectii. Muki maal? Objectii. Baankii fudhatte. Akka invisible malee it is what? Object. Kanaafuu objectii invisible fi visible jennee bakka lama qoonnas keessa jechuudha. So everything in Java is associated with what? Class. Java keessatti kilaasii keessatti Java keessatti wanni hundi kilaasii associated taate. Wanta firoomti yookaan karaa kilaasiitti hojjetamti jechuudha. And object. Object kilaasiidha wanni guddaas keessatti Java keessatti. Kanaaf Java filan. Along with it is what? Attribute. Attribute maal isin jedhe? Duratti maal isin jedhe? Data member jennaa isa kana. Data member jennaani maqaa umurii damoozii keeti yookaan mindaan keeti jechuudha. Isaan kun wanta ati declare gootu
wanta declare gootu isa keessatti kilaasii keessatti gootu kun attribuutii jedhama. Meetodiin immoo attribuutii irra hojjeta. Fakkeenyaaf maqaa display gochuu yoo barbaadde jiraate meetodii keessa teettee display goota malee maqaan callisee hin bahu. Si galee kanaafuu meetodiin bakka hojiitti hojjennu jechuudha. For example, in real life, a car is what? Car is an object. Man is an object. Woman is an object. Bank is an object, but it is visible. Invisible. Banking invisible ila namni immoo visible. Wantoota tuttuun kun it is object. Wanti tun illee object ila jechuudha. Akka yaada kompiitaraatti yookaan akka yaada object oriented programming yookaan akka jaabaatti. The car has what? Makiin maan qaba? Attribuutii qaba. Attribuutiin kun maal? Weight isaa, ulfaatinni isaa, calorie isaa. Kunniin maalidha? Attribuutiidha. Wanta makiina sammaan godhu ibsudha. Method is what? It is a function waan makiin hojjetu. Makiin maa hojjeta? Drive, brake. Maan godhu? Brake jechuun dhaabas hin dhaabata. Aduu deemumaa hin deema. Run, walk. Kana maan jennaan wanti objectiin isa hojjetu method jennaa jechuudha. A class is like an object constructor. Classiin constructoridha jechuudha. Or a blueprint for what? Creating an object. Objectii maalirraa create goona? Class irraati. Irraanfatiin habeessa. Object instantiation and creation waan jennu jira. Fuula dura ilaalla. Objectii akkamiin create goona akkamiin reuse goona kan jennu olii ilaalla. Keessarraa class irraati create ta'a. Maanii objectii. So classii maalidha? Blueprintidha jechuudha. Dizaayiniidha jechuudha. Duratti sistem architecturein dizaayinii lafa keessatti dizaayinii sanirraa maal uuma? Mana ijaara. Manni maalidha? Objectiidha. Kilaasiin maalidha? Wanta waraqaarra jiru sana. That's it. Kana jechuudha konseptiisa waliin ilaala. Principle of object oriented programming. Principle yookaan fundamental of principle kan jedhu kan object oriented programming tokko objectiidha. Lama kilaasiidha. Sadi abstractionidha. Abstractioniin maalidha? Daataan duratti isinitti hime kun. Attribuutiin kun maal ta'uu qaba? Hide ta'uu qaba. Bakkitti jechuudha. Bakka useriin hin barbaachine arguun barbaachinetti maal godha? Abstract godha. Kanaafuu jaabaan maal godha? Abstract godha. Maaliin godha? Ilaala. Private declaration kan jedhamu jira. Abstraction kan jedhamu jira. Interface kan jedhamu jira. Abstract kan jedhamu jira. Keywordota baay'ee jira. Encapsulation kan jedhamu jira. Encapsulation maalidha? Ilaala. Interface, inheritance. Inheritance, polymorphism, encapsulation, abstraction, class, object. Kunni maalidha? The basic of, basic principle of object-oriented programming. So the standards as what? Working principle of. It is there what? Working principle of any object-oriented programming language. Working principle. Principle gurguddaa. Eenyuufi object-oriented programming language fi warra object-oriented programming hojjetan languageota akka Java kanneen akka C++ kanneen akka PHP isaan kanarratti working principleidha jechuudha. Object, what is object in Java? Object is what? Created from what? Java. Java irraa create goona object. Akkuma duratti blueprint irraati object create goota. Blueprintiin kilaasiidha. Waa waraqaadha. Akkuma waraqaa lafaa waraqaa jechuudha sana lafa keessatti hojjetu sanii achirraati maal goona? Object create goona. Akkuma isaan mana ijaarraa akkuma isaan waraqaa irraa mana ijaaran manni ijaarame sun maal objectidha. Java keessallee kilaasii diizaayinii goona jalqaba. Declarationii kan qabu kan meetodoota garaagaraa qabu. Isaan san declare goona yookaan maal goona jechuudha? Diizaayinii goona jechuudha. Isa diizaayinii goona sanarraa maal goona? Objectii create goona. Waliin laabii tokko jennee waliin ilaalla. We have already created the class named main. Class maqaa isaa name jedhu create goona. Now we can use this to create object. Classii sanirraati object create goona. To create an object of main, specify the class name. Class name specify goona jechuudha. Maqaa fakkeenya class jennee person waa'ee namaa hojjetarra yoo ta'e. Waa'ee employee hojjetarra jennee class jennee employee. Class jennee bank jennee. Class jennee waan tokko jennee maqaa kennaaf jechuudha. So followed by what? An object name. To create object name. Classii maal fakkeenya person yoo jennee raan. That is a class. Classii goonee kaane yookaan finnee object
is equals to new keyword ka jedhu kun asirra new ka jedhu keyword kun Java keessatti hin barbaachisu. New achi maal jennaan kilaasii name san fudhanna. Person object new person wanni bannaa fi jechuudha. Parenthesis bannaa fi akkam goone person barreeffama kiyya xiqqoo hin tolu o object is equals to new person isuma asitti barreessine kan qubeelee waluma tokko ta'u yoo qubee gurguddaadha kilaasii yeroo baay'ee jalqaba irratti jechuudha. Jalqaba irra qubee gurguddaadha itti aanee qubee xiqqaa dhufa. Person sallaabii waa waliin ilaalluuf rakkoon qabu person jenneetu akkas erga isa kan akkas goone booda isa kanaan achi semicolon akkas goone. So parenthesis qaba jechuudha. So inni person jedhu kun kilaas neemidha. Inni kun objectidha. Eegte kilaasii irratti objectii create goona jechuudha. Akkas jechuudha. Nu bira kan hin jirre maal ishee ta'e? Wanni cufti jirti nu bira. Kan nu bira hin jirre maali? Na bira kan hin jirre, kan isin bira illee hin jirre aanaan lukuufa. Akkasin bohaartan of gidduu memorize isin godha. Kilaasii isooti. Wanni cufti roosiif bira jirti class. Class jechuun maalidha? Class is another important term in object-oriented programming. Class is like a template, blueprint. Blueprint is in a akka architecture waraqaa lafa keettee designing mana tokko hojjettee fixxee lafa keettu. Class akkas fixnee kaane object create irraa godhan. Don't worry. Class akkam create godhan akkam declare haa godhan. YouTube kanarraan booda itti fufee ilaala. Yookaan immoo YouTube dura isin hojjedhee dhaqaalaa kutaa biraarraa hojjedhee irrallee ichi ilaalaa ammallee hojjedha. Don't worry, I can repeat it. Isiniif hin qussadhu ishii. Isinillee akkasuma immoo subscribe, share, like godhaa. Hiriyoota keessanii nama beektanuu subscribe, share godhaatii walii qooda. Roosif Akaadaamii guddachuu qaba. Yoo guddate yoo mooraalii yookaan hamilee argate baay'ee isin hojjeta waan ta'eef gaaffii ta'antu hojjechuu fi tiyoorii kana fixuu qaba waan ta'eef yaada isaa isin eegaluu qaba waan ta'eef kanaaf tiyoorii kana isin jalqaba tiyoorii kana fixaa achiin booda laabise. A class is like a blueprint or template from which new objects are created. Object irraa create saa jechuudha. To create a class, use the keyword class. Classii kan jedhu keywordidha. Keywordin kun reserved keywordidha. Javaan already maal qaba? Classii reserved ta'an qaba waan ta'eef isaan sana ilaala. Tokkoon chapter 3 keessatti 2 keessatti dhiifama 2 keessatti reserved keyword kan jedhamu jira. Any class you can create will always have a head and a body. Classiin maal qaba? Head fi body qaba. Body maalidha? Yeroo akkas banamu headidha. Inni kun immoo parenthesis bannee itti cufna. Classiin isaan kan gidduu jira jechuudha. Class jenneetidha. Class scriptoon keessatti barreessaa jiru. Class jenneetu maqaa isaa jennu person fakkeenyaaf maqaa kilaasichaa person achi immoo kana open akkas bantanii dhuma irratti immoo waan baay'ee as keessatti declare goonee blueprintidha kan jenneef kan asii kaanee haga gadiitti haga cufama isaatti blueprintidha akkas cufte. Isin akkas cufameen booda inni kun akka maalitti isin fayyada? Akka blueprintii tokko akka diizaayinii tokkootti fayyadama. Gadi buunee kilaasii biraa create goonee maal godhna jechuudha? Objectii create goona jechuudha. Main method kan jedhamu jira. Main method yeroo hunda main kan jedhu method akkasii sun yeroo hunda bakka objectii yookaan kilaasiin run itti ta'u yookaan bakka applicationin itti hojjetamu jechuudha. Bakka hojiin sirrii itti taasifamu yookaan bakka objectii create itti ta'ee hojii wal real life gara real life itti akka jiru. Akkuma jarri diizaayinii irraatiin mana ijaartu main methodin bakka manni itti ijaaramu jalqabu jechuudha. Sigalee bakka waraqaa irraatii gara lafaatti ijaaramee manni itti ijaaramu jalqabu main method kan jedhu kilaasii biraa
maqaa kenninaa fi achi meen meetidii kan jedhu hin jijjiirtanuu eenyu jijjiiruu hin danda'u jaavaa keessa beekama meen meetidiin kun bakka manni ijaaramutti jalqabu bakka objektiin itti kireet ta'u jalqabu jechuudha akkas jechuudha gara afaan keenyatti naa hiikame kana fakkaata. Head typically includes modifiers. Kilaasiin yeroo declare goonu jalqaba modifierii qaba. Modifierii eenyu fa'a? Modifierii gosa afur jira. Public, private, protected, default tokko as keessa jiru isinii dabala. Default kan jedhu jira. Defaultiin yeroo warri kun public, private, protected kan jedhu adoo maqaa isaa ittiin barreessini yoo haftane default jedhama. Kilaas jettee qofa person yoo jette duuba isaatiin modifierii waan hin qabneef. Modifier akka public, private, protected kan jedhu waan hin qabneef that is what called default modifier afur jira jechuudha. Kanaafuu kilaasii yeroo headii irraa maal qaba? Kilaasiin headii irraati modifierii qaba. Keywordii kilaas kan jettu qaba. And the body jechuun bakka inni itti banamu sana. Isa kana jechuun bakka inni itti banamu include the data as keessatti jechuudha. Data memberiin jira. Member function jira. Member function maal attribute inni kun data member kan jennu attribuutii yookaan field jechuu dandeenya bakka variable declare itti godhu. Member kan jennu kun methodidha. Methodiin bakka hojii itti hojjetamu jechuudha. Kanaafuu kan of keessaa qaba jechuudha. Bodiin kanadha. Bodiin maal of keessaa qaba? Data memberii fi member function qaba. Headiin maal ofirraa qaba? Modifierii qaba, keywordii qaba. Keywordin sun class kan jedhu keywordidha. Modifierin kanneen akka public, private, protected dha. A single program can contain any number of classes. Single programming singly ta'e tokko class baay'ee qabaachuu danda'a. Here is an example of a program which public class named smart class. Isa san waan laalluuf irra taree abstraction kan jedhu yaada abstraction maalidha? Principally OP keessa yookaan object oriented programming keessa abstractioniin isa tokkodha. Kanaafuu it denotes what? The essential characters of an object that distinguish it from all kinds of object. Thus provide crisply define the conceptual boundary relative to the perspective of the viewer. Mangola says abstraction hide. Wantoota barbaachisu essentially qofa wantoota essential kan barbaachisan qofa userin mudhinna. Warra kaan waan goona protect goona jechuudha. Hide goona abstract goona jechuudha. Abstract jechuun kan barbaachisu qofa useriif yookaan metodiif. Kilaasii user yoo asii jedhu kilaasii lama yoo qabaatte class 1, class 2. Class person fi class employee kan jennu yoo jiraate super classiin maalidha? Personidha. Sub classiin employeedha. Maaf? Employee as keessa argama, person keessa argama. Isin galee employee keessatti argama, person keessatti waan argamuuf sub classii fi super classii, base classii fi derived class, parent classii fi child class jenneetu child classii keessa fudhata, super classii yookaan haadhoorraa dhaqee fudhata jechuudha. Yeroo sanitti haadhoorraa yeroo dhaqee daataa fudhatu, daataa illee ta'uu danda'a, meetodii ta'uu danda'a yookaan function ta'uu danda'a. Yeroo dhaqee fudhatu protect goona. Wanni hundi dhattee achitti explain ta'uu hin qabdu, mul'achuu hin qabdu. Eessa kilaasii biraa keessatti. Kanaaf abstract goona jechuudha. Abstract goona, hide goona, kan barbaachisu qofa gad dabarsinee kilaasii biraatiif kenninaaf jechuudha. Sub kilaasii waan ta'eef inheritance keessatti barannan isa kana. Inheritance jechuun isa kana jechuudha. So it denotes a model, view or some other focused representation for an actual item. Wantoota actual ta'an qofa mul'isa jechuudha. It is the development of software object to represent an object we can find in real world. Encapsulation hides the detail of that implementation. Encapsulation bu'aa isaa maalidha? Hides the detail of that implementation. Implementation part hide godha. Interface keessatti barattan kana. Interface chapter 4. Interface dha. Chapter 3 inheritance dha. Inheritance waa'ee super class fi sub class waa'ee dhaala miilooti. Waa'ee dhaala miiloo achi keessatti waliin dhaala. Ilmi maa abbaarraa dhaala? Maan fudhata?
Akkuma isaan kun jaabaa keessa illee wanta akkasii baratan. Encapsulation maas ni jira. It hides the implementation part hide godha. It refers to the creation of self-contained module class that bind the processing function to data. Bind wal ta'u. Kun waa'ee class diagramii fakkeenyaaf saadii keessatti yeroo baratan class diagramii maal qabaa? Class diagramii yeroo akkas hojjetan class diagram saadii keessatti kana baratanii addeenatti maaltu barraa? Class name. Class name yookaan class name. Asitti maaltu barraa? Data member. Data jechuudha. Data yookaan attribute jechuudha. Data yookaan attribute. Asitti maaltu barraa? Method yookaan function. Method yeroo baay'ee maal hin barraa? Maal qabaa? Parenthesis qaba akkasi. Parenthesis qaba. Kanaafuu class diagramii keessatti kun amma class diagramii haa jennuun isa kanarratti kanaaf maal godha? Encapsulate godha. Maal jedha? Yaada kana ibsa jira. Data within each class is kept in private. Maal ta'a? Daataan kun private ta'a jechuudha. Modifier isaa akkuma duratti protected public fi private jira. Isa kana maal goona? Private goona jechuudha. Each class defines rules for what is publicly visible and define godha. Kanti public ta'uu qaba, kanti private ta'uu qaba, kanti kanaafuu encapsulation jechuun maal jedha? It contains all what function into data member. Function fi data member bakka tokkotti maal content godha walitti qaba. Encapsulation jechuun isa kana. Inheritance jechuun class may be created inheritance in hierarchy. Hierarchy jechuun fakkeenya Bulee Horaa Yuunivarsiitii yoo fudhattan Bulee Horaa Yuunivarsiitiin kilaasii guddaadha. Eenyu qaba? Namni employee jira, tamaariin jira yookaan student kan jira. Studentiin gosa baay'ee jira. Post graduate fi under graduate kan jira. Inni kun hundi maal jala qaba? So kilaasiin maal? Bulee Horaa Yuunivarsiitii kan jedhu kilaasii kan jedhu yoo hojjenne achi jalatti immoo kilaasota biraa hojjenna jechuudha. Inheritansiin immoo kana hojjeta. Sub kilaasii fi super kilaasii qaba. Kana achitti waan laalluuf amma immoo haayilaaytii isaa asirratti. Inheritansiin maal? Waa'ee super kilaasii fi waa'ee sub kilaasii jechuudha. Kanaafuu hierarchy ka ta'e kilaasii guddichi hin jira superii. Achi sub kilaasiin jira derived ka ta'e yookaan kan irraa dhufu. Wantoota jeneraal ta'an baay'een isaa eessa barraa'anii superii keessatti. Sub kilaasii keessatti immoo wantoota achirraa hafan. Fakkeenyaaf ilmi wanta fudhatee barraa jechuudha. Hafiillee immoo maal godhata? Horachuu jalqaba. Kan isaasu eessa barraa fi isa keessa barraa. Keessatti kilaasii jalaa irratti. Kilaasii gubbaa irratti kan abbaa irraa fudhatu maal ta'a jechuudha? Achuma irra ta'a. Garuu maal godhaa? Dhaqee irraa dhaala. Extend godha. Extend jechuun maal ta'e? Chapter 3 keessa waliin ilaala. By inheriting code, complex behaviors emerge through the reuse of code. Kanaafuu faayidaa inheritance maal jedhaa? Reuse godha. Super class keessatti kan declare goone methodii ta'uu danda'a, data memory ta'uu yookaan attribute ta'uu danda'a. Isa dhaan reuse godha. Lammaffaa gateetti define gochuu as fedhe. Hin barbaachisu jechuudha. Eessatti? In parent class keessatti. Reuse of a code in parent class. Parent class irraati sub classii maal godhata? Child class reuse godha. Kana jechuudha inheritance baay'ee hojii isaa jechuudha. Reuse is considered a major advantage of object orientation. Reusing waan guddaadha jechuudha. Polymorphism object oriented programming lets programmer to create a procedure for object whose expected data is not known until runtime. Kanadha. Runtime compile time jennee hin baranna. Objectiin tokko yeroo runtimeetti kan beekaman jira. Hojii isaa hojjetaa. Yeroo tokko compile time irratti yeroo isaan beekamu jira. Kanaaf polymorphism hojii kana hojjeta. Method overloading fi method overriding kan jedhamu achi keessa jira jechuudha polymorphism keessa. Method override yoo jennu maalidha? Method overloading yoo jennu maalidha? Compile time fi runtime yeroo resolve itti ta'u objectiin. Yeroo objectiin waan hojjetaa define yookaan resolve itti ta'udha jechuudha. So for
For instance, a screen cursor may change its shape from an arrow to a line depending on the what? Program code. Isin galee screen cursor irratti yeroo akkas mudannu gara kallattii garagaraatti jijjiiramuu danda'a. Yoo gara real life dhufne gaararraa fudhadha. Chaamiliyoon kan jedhamsa. Gaararraan sun kallattii isaa yoo nama bira dhufee nama gurraacha jedhame gurraacha ta'a. Garuu maalidha gaararraadha. Yoo xiqqoo akkas ture wanta giriinii yookaan marga keessa gurraacha marga ta'a yookaan giriinii ta'a. Giriinii ta'a yookaan magariisa ta'a jechuudha. Yoo xiqqoo akkas ture diimaa ta'a. Garuu maali itis waat chaamiliyoon. Kanaafuu gaararraan akkas jijjiirama. Poolimoorfiizimiin hojii tokko hojjeta. Maqaan isaa tokkuma hojii garagaraa hojjeta jechuudha. Yookaan hojii garagaraa hojjeta jechuudha. Maali akka ta'e tokko tokko ilaala. Polymorphism chapter 4 keessara achitti. Wanni biraa immoo isa kanadha. Wanni daansaa wanni akka malee daansaa isa kana. Java virtual machine fi byte code. Byte code maali? Java virtual machine maal jedhama? Java virtual machine is a virtual machine that provides runtime environment. Bakka koodii barreessine run itti goonu environment isa provide kan godhu Java virtual machine dha. To execute what? Java byte execute ta'uu qaba. Koodii amma nuti barreessine kun kompiitaraaf hin dubbifamu. Kun atama Java irra bantee barreessite kun xaq wanna goot kun hin dubbifamu hin beeku. Yoo ati A barreessu yoo ati B barreessu feessan kilaas ምናምን yoo ati jettu hin beeku. Garuu maalidha? Gara byte koodiitti jijjiiramuu qaba. Computer readability form jijjiiramuu qaba. Kana kan nuyi jijjiiru eenyudha? Java virtual machine dha jechuudha. Java virtual machine does not understand Java type. Type jechuun waan isaan waan barreessu kana hin beeku. That is why you can compile. Yeroo nu compile goonu Java maqaatti kennite isa kana jechuudha. Maqaa kanatti fakkeenya person.java files jedhu to obtain Java class asirratti jijjiiramuu qaba jechuudha. So kuni kan nuti barreessinedha. Yeroo nuti barreessine save goonudha. Kun immoo yeroo ati compile gootu class name si dhufa. Files that contain the byte code understandable by what? Java virtual machine. Java virtual machine gara byteetti erga inni jijjiirame booda understand godha yookaan hubataa jechuudha. Maal akka ta'e beekaa jechuudha. Kanaafuu byte codeen maaliin represent ta'a? Dot class kan jedhuun represent ta'a jechuudha. Dot Java kan jedhu no of readability dha. Java garuu maashinii yookaan kompiitara yookaan garuu dot class jedhee achi jijjiira. Gara byte codeetti jijjiiree achiin booda maal akka ta'e hubataa jechuudha. It enables features such as automated exception handling, garbage collected, heap. Kan ammoo salphaadha. Kanaafuu laala. Java programming kan jennu kan nuti barreessinudha. NetBeans bannee yeroo nuti irratti barreessinudha. That is source code jennaan. Source code compile ta'ee garam jijjiiramuu qaba. Java compilerii maashineedha. Java virtual machine kan jedhamu. Inni kun eessa compileridha hin jijjiiru. Gara byteetti. Sigale Java programming source code nuti barreessinu inni compilerii jira gidduu isaanii source code kana jechuudha kan jijjiiru. Source code garam jijjiira gara byte jijjiirama. Byteen immoo virtual machine isa dubbisa jechuudha. Byte dubbisa. Sigale byte kana read godha jechuudha. Kanaafuu maal akka ta'e hubataa jechuudha. Eessa akka jiran waliin ilaalla. Kanaafuu dhumarratti operating system or hardware define godhee output nu kenna. Instruction kun jijjiirame gara operating system yookaan hardware platform read nu godhee nuuf mul'ata jechuudha. Output jechuun wanta nu mul'atu jechuudha. Yeroo ati fakkeenya tokko itti run gootu compile ta'ee byte code jijjiirame dhumarratti yoo si display ta'u screen jechuudha. Fakkeenya hardware kan jedhu kun screenidhaan output nu kenna jechuudha. Kanaafuu kanadha hojii isaa. So Java virtual machine performing the following main tasks. Hojiin hojjetu tokko load godha. Maali koodii. Hundumaa maal godha? Koodii kana verify godha. Error hin jiru hin jiru. Verify godha yoo duuba yoo error hin jiru ta'e execute ta'a. Execute ta'e duuba maal ta'a? It provides run
time environment bakka irraanitti ta'e environment provide godhaaf jechuudha. Dhumarratti output arganna jechuudha. Bytecode is nothing but intermediate representation of Java source code. Source code jijjiirame compile ta'e jijjiirame intermediate gidduu source code fi compiler jiru jechuudha. So it produced by what? Java compiler by compiling the what source code. Source code compile goone maan fayyadamne compile kan jennu. Run yoo jalqaba goonu compile godhee dhumarratti gara dooti kilaasii jijjiire kilaasiin sun immoo bytecode jechuudha. Java maashinii isa dubbisa achiin booda bytecode ta'a jechuudha. That is what we call bytecode. Bytecode is nothing but intermediate representation of Java source code, which is produced by Java compiler. By compiling that source code, this bytecode is a machine independent code. Coding kun machine independent dha jechuudha. Eessarrattuu run ta'uu danda'a jechuudha. It is not a complete compiled code, but it's what? Intermediate code. Code dhumatee miti. Intermediate code. When somewhere in the middle jechuudha. Output ta'e nuti mul'anne nu beenu qaba. Java machine code qofatti machine qofatti dubbisuu danda'a. Maani bytecode. Dot class file inni dubbisa. Java qofa dubbisa. Machine qofa dubbisa. Kanaafuu inni maalidha? Source code fi wantoota nu display ta'an gidduu waan jiru jechuudha. Inni dubbifamu maashiniidha. Nuuf hin dubbifamu. Amma dhaqnee ilaalla. Hin dubbifamu. Bytecode is a machine code for Java machine code. Kanaaf public class comment Java kana dubbisu comment kana dubbisu Java compiler jira byte kunuuti source code asafee jira kuna asir Java compiler jira kun immoo Java compiler kan hojii jiru maalidha bytecode gara source code gara bytecode itti nu jira kanaafuu kun maal jechuudha bytecode kana tanneetiin dubbitan nama dhiiroo kun kan dubbitan Java machine dubbisa jechuudha. Java virtual machine dubbisa. Isa dubbiseen duuba inni kun maal jechuudha bytecode dha. Maal akka ta'e hubata. Achi immoo output isaa kun akkaan nu kennaa danda'a jechuudha. Hot system kan jedhu maybe output ta'uu danda'a akkasi baasa. Kana fakkaata eessa kan jiru isin hima. Eessa kan jiru isin hima yeroo baay'ee netbean caanne netbean akkasitti caantanii yookaan install gootanii duuba yeroo baay'ee isa keessa taa'a as keessa dhuftanii dookumentii kana dhuftanii netbean project kan jedhu netbeans project kan jedhu kana jira. Isa kana gaafa kilik gootan wanti isin achirra create gootan keessatti netbean irratti wanti create gootan cufti isaa kana dhufa. Isin galee inni haa baanuti. Kanaaf fakkeenyaaf kana projektii an dura hojjedhaa ture Alex Abstract Calculator College Calculator Chapter 3 Chapter 4 Grade Book kan jedhu kun project name dha. Keessa isaa ilaaltane inni kun hin jiru. Gaaf jalqaba compile ta'uu godhin ture inni kun hin jiru. Yoo compile isin gootanii raan ta'u build kan jedhu kun dhufa. Kana as keessa jira jechuudha wanti nu hojjennu. Inni inheritance example kan jedhu kunuuti. Koodii aan hojjetaa ture kana ture. Amma immoo gaafa as deetan inni kun maalidha? Java faayileedha. Ilaaltanii Java faayileedha. Build kan jedhu kana immoo compile eega ta'een booda bytecode achi keessa gala. Ilaala kana class kan jedhu dhufa. Dot class isin jedhamu as keessa gaafa dhuftan ilaala. Inheritance kan jedhu kana ilaala. Class faayilee ta'a jechuudha. Ilaaltanii dot class waan ta'eef class faayilee ta'a. Yeroo san maashinii kana dubbisa malee isa CRC kana keessa kan jiru namaaf dubbifama. Maalaan
Kuni ana barreessa private string kan jennu warri kun daataa member jenna. Kilaasiin publikii kilaasiin keywordidha. Kun maqaa kilaasichaati. Achi kanaaf open brace banna. Eessa finna jechuudha? Somewhere fagoodha kilaasii asii oli jechuudha. Inni kun blueprint jenna. Blueprint diizaayinii goona. Isa akkasii diizaayinii gootan maanfaa meetidooti jira. Meetidii maal akka ta'e amma isiniif dhibuu danda'a hin laala waan ta'eef kun meetidiidha. Meetidiin dura isin jedheera kanaan baname kan ofirraa qaba. Open parenthesis kan jedhu kana qabna. Brace kana qaba inni body qaba jechuudha. Body hundi isaa body qabanii. Akkuma duratti hin jedhe kilaasiin body isaa asii jalqaba. Head kan jedhan isaa gachiiti. Inni kun head jedhama. Headiin maal qaba? Publikii qaba. Maqaa qaba. Keyword class kan jedhu qaba. Body isaa immoo data memberii fi yookaan attribuutii yookaan fiildii jechuu dandeenya. Isa qaba. Achi maanfaa qabaachuu danda'a? Meetidii qaba. Meetidiin mataa isaattuu maal qaba? Mataa isaattuu body qaba. Kana kun bakka. Boodiin kamii? Meetidiin kamii? Heediin kamii? Kan jedhu waliin ilaalaa deemna waan ta'eef fakkeenyaaf meeshaa mul'isa. Projektii asirratti create goona. Achi next jennaan projektii fakkeenyaaf chapter 1 garuu chapter 1 hin jedhamu ichi person waan ta'eef per jennee kaane person duratti waa hojjedheeruuf baay'ee yeroo dhufuu danda'eeti. Maan qabaa? Publikiin kun heedi kan jedhu kan isa kanaadha. Asii body isaa asii jalqabee haga achiiti. Isin mul'ata jira kun mallattoo kana isin mul'isanii. Body asii jalqabee haga asitti body jedhama. Kun as keessatti hojjetamu maali data memberii fi functionidha jechuudha meetidii fa'a. Kanaafuu as keessatti maaltu hojjetama? Bakki manni itti ijaaramu jalqabu meena isiniin dura jedhe kana. Kilaasiin kana blueprintii asuma keessatti manni ijaarama. Kilaasii qofa asii hojjennee asii olitti meenii kana adda irratti hojjetuu dandeenya. Kan tokko waan laalluuf rakkoo qabu amma asirratti wanti isin mul'isuu barbaade system out hello world jalqabna miti yeroo baay'ee hello world Mee amalaan ilaalu bakka ammaa keessa document keessa deema document keessa NetBeans project achi maan jedhanii pair hin jennee kun duratti kun pair jedheera. Achi keessa gaafa ilaaltan NB projectii fi SRC kan jedhu qofa jira. BLD fi kana qofa jira. Gaafa compile godhudha. Gaafa compile gaafa jennu asuma irratti right click goone run goona. Run gaafa nu goonu compile ta'ee jira. Compile ta'ee yeroo naa output keessa naa fidu already jijjiireera. Amma danda'ee yaadaan ture. Ilaala kun build kan jettu dhufte. Duratti hin turre. As keessa gaafa ilaaltan kilaas kan jettu kana dhufe. Kilaasii baayitii koodii kan jennu as keessa jechuudha. Kun ilaala. pair.class class faayiliidha kun. Kan duraa kun nama readable kan ta'u kun inni kun as keessa jira jechuudha. Kun Java faayiliidha. Kun nama dubbisa. Kompiitara yookaan maashinii yookaan Java virtual machine maan dubbata. Baayitii koodii waan ta'eef eessattuu create ta'aa fi compile ta'een duuba kun BUD keessa gala class kan jettu ofuma isaa create godhe naa miti. Kanaan mata dubbisa jedhee hin dandeettu. Hin dubbifamu. Maak ta'een beektan. Maalidha kun hin beektanii? Kanaafuu kana fakkaata. Thank you. Roosif Academy. Share. Subscribe. Walii qooda. Walii dabarsaa. Isin jaalladha.